ummanni keenya arba. Lafeen arbaa waan biraatiin cabsuun baay'ee rakkisaadha. Lafee arbaa cabsuuf namoonni arba cabsuu barbaadan jalqaba lafee arbaa biraa barbaadu. Lafee arbaatiin cabsu. Lafeen cabne kana cabsuuf lafee keenya fayyadamuun dirqama waan ta'eef bara baraan rakkoon naannoo keenyatti uummata keenyatti mudachaa ummanni keenya uumama kenname irraa fayyadamee misoomuu jijjiiramuu soo qabu bara baraan waa'ee naannoo kanaa gaafa yaanu dubbiin nageenyaa, dubbiin ba'anii galu, dubbiin yaadanii hojjechuu rakkoo ta'ee tureera. Ummanni keenya baritti dammaquu qabu amma natti fakkaatan maaliif weettan saawwa rakkoo keessa galte kan albeen natti fiigeef kan hordaan natti fiige argee jette rakkoo keessa jiru jedhanii warra albeen natti fiigaa jiran kan maal barbaada akka jiran hubatanii akkuma abbootiin keenya barsiisan mariif marabbaan dubbii hiikanii nu gahaa misooma nu wayyaa carraa arganne kana balleessuu hin qabnu wal mancaasuu wal ajjeesuu wal xiqqeessuu wal cabsuu nu gahaa jennee dhaabbachuu hin dandeenyu taanaan coobna argaa jirru kun galaana ta'uu hin danda'u. Kun jalqabbiidha. Uummanni keenya misooma baay'ee hawwaa baay'ee barbaada. Jalqabbiin kun coobni kun galaana ta'ee misooma guddaa fiduu akka danda'uuf nagaan keenya bakka nagaan booreetti immoo mariif marabbaan mari'atanii araaraan dubbii hiikuun aadaa keenya waan ta'eef irra deebinee isa xiyyeeffannee mari'annee kallattii kaa'uun baay'ee murteessaa natti fakkaata.